Shamaa akkam jirtu kun bookuu miidiyaa. Egaa guyyaa har'aa kanas viidiyoo adda waraana walitti deebinee dhufnee jira. Egaa viidiyoon guyyaa har'aa isiniif qabadhee dhufees akkuma beekamu mana keessan teessanii karaa salphaatii onlaayinii irraatii akkaataa itti maallaqa argachuu dandeessanii isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa chaanaala keenya kanaaf warri haaraa taatan immoo subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu ni dandeessu. Akkasumas viidiyoo kanallee laayikii gootanii jalqaba akka hin daganne isinii jecha viidiyoo isiniif qabannee dhufee Egaa akkuma beekamu liinkii weebsaayitii kana descriptionii viidiyoo kanaa jala isiniif kaa'ee jira. Egaa isatti gaafa butanii weebsaayitii kana fakkaatu keessa isin gashaa jechuudha. Faucet ENB jedhama jechuudha. Weebsaayitiin har'a isiniif qabadhee dhufe. Egaa asirratti akkam goonee tura kan hojjennu akkasumas saayinii aappii akkamitti goona wantoota jedhanii haala gabaabaa ta'een karaa salphaa ta'een isinitti hima. Egaa viidiyoo kana gara xumuraatti daawwattanii hidhattanii maallaqa hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Egaa akkuma beekamu jalqaba asbukeetti riijistarii fi loogiin kan jedhu jira. Isin riijistar ishee jettu kanatti al takkaa ishee buutuufi jechuudha. Egaa riijistar erga gootanii booddee asbukeetti inter email jedha jechuudha. Emaila itti fayyadamaa jirtanii asbukeetti guutuufi jechuudha. Itti aansuudhaanii username maqaa barbaadan filattuufi jechuudha. Dan asbukeetti paaswordii barbaadan filattuufi paaswordii isaasitti guuttanii irra deebitanii asitti guutuufi jechuudha. Akkuma beekamudha. Isa booddee amnooti roobot ishee jettu kanatti al takkaa ishee buutanii verify gochuu akka hin daganne dan register ishee jettu kanatti al takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegama jechuudha. Egaa erga register yookaan sign up gootanii booddee dashboardii weebsaayitii kana fakkaata jechuudha. Egaa asbukeetti akkuma beekamu yeroo hedduu hojii wal fakkaataa isinitti agarsiisaa jira. Steepii wal fakkaataa deemna. Garuu maqaa weebsaayitooliin kana adda addadha jechuudha. Garuu nuuf kaffaltiin isaanii adda addadha. Akkasumas weebsaayitooliin isaanii adda addadha. Garuu steepii wal fakkaataadha jechuudha. Karaa isin itti asirraatti hojii hojjettan. So hojii isin jedhamu baay'ee salphaadha. Baay'een keessan warri na duukaa hordofaa jirtanii hojii wal fakkaataadha jechuudha. Egaa warri hin beekne immoo amma ta'e isinitti agarsiisa. Sakaan weebsaayitii ishee keessa seentanii cheekii gochuu ni dandeessu jechuudha. Egaa daashboordiin keenya kana fakkaata. Asbukeetti baalaansii asitti immoo inerjii yookaan inerjii akkaataatti argannu isinitti agarsiisa. Asitti inerjii meeqa akka qabnu nutti hima jechuudha. Maaliif akka inni nu fayyadu akkamitti akka argannu ammaan isinitti hima. Dan asbukeetti baalaansii qabna isinii jedheera. Asitti immoo dippoozitii gara weebsaayitii kanaatti tookana goonee nutti hima jechuudha. So kana hin fayyadamnu. Egaa asbukeetti daashboord, referrals wantoota hedduu jira jechuudha. Egaa asbukeetti daayis warroonni kana out of faucet warroota jedhaman kana beektu baay'een keessanii geemmooliidha. Out of faucetiin immoo inerjii na hojjeta jechuudha. Amma fakkeenyaaf maanuwaal faucet jedhu kana keessa seenuu ni dandeenya. Egaa maanuwaal faucet keessaatti staatistiksiisaa yookaan sa'aatii ammaa kanatti reedii naan jedheera. Sa'aatii ammaa kanatti claim gochuu nan danda'a jechuudha. Yeroo hundumaa 5 minutes or daqiiqaa 5 yeroo hundumaa daqiiqaa 5 deebi'ee dhufe claim gochuu nan danda'a. Kan inni naaf kennusi tokkona 20dha jechuudha. Egaa kaniin guyyaa keessatti immoo gochuu danda'u al 30dha jechuudha guyyaa tokko keessatti. Egaa asbukeetti kaabchaa jira. Isaan asitti barreeffamaan nuuf kenne lakkoofsaan gashinaafi jira. 5dha. 5 gashinaafi dhuma irratti teeniidha. Teeniitti buunee IMU maan ishee jettu kana goonaafi jira. Isaan asbukeetti nutti himu kana ilaallee as keessaa immoo filannee fi gashinaafi jechuudha. IMU maan erga gootanii fi booddee asbukeetti collect your rewards jedhu kanatti al takkaa ishee bu'uu qofaatu isinirraa eegamaa jechuudha. Akkuma argitanii tokkonni 20 keenya nuuf kennamee jira jechuudha. Irra deemnee gochuu barbaadna taanaan daqiiqaa 5 eegnee deemnee dhufnee goonaa jechuudha. Akkuma kanaan out of faucet keessatti immoo karaa inerjii nuuf hojjeta jechuudha. Taansuudhaan immoo while of kan akkas jettu jirti. Isa keessaa al takkaa ishee seenaa jechuudha. Egaa as keessatti immoo akkuma argitanii staatistiksiisaa reedii nu jedhee jira jechuudha. Akkuma argitanii yeroo hundaa daqiiqaa tokkoon dhufnee gochuu dandeenya jechuudha. Kan nuun gochuu dandeenyu garuu gaafa nuuni inerjii 60 qabaannudha jechuudha. Akkuma argitan asbukeetti chaansoolii hedduu jira jechuudha. Akkuma argitanii tokkana 1,000 irraa kaasee haga 500 haga 100 tokkana haga 50tti al takkaa ishee bicha dhufnee asbukeetti
wanti kliikii godhamu jira isa nu dhufaa jechuudha kaapchoolii kana goonee fi egaa kan nu kana gochuu dandeenyu energy 60 gaafa argannudha jechuudha. Energy kana isa arganna isa jedhuuf immoo akkuma argitanii short links kan jedhu jira jechuudha. Miningii skip goora sababiin isaas miningiin kuni nu fayyadu yeroo darbee isinitti meera plus cloud miningii mini website kana yookaan taabii kana cufnee baaneenna ni dhaabbata. Busy nu jala gola PC kenya or computer or mobile device kamiyyuu busy nu jala gochuu danda'a. So mining recommendation godhu gochuu barbaadda gochuu ni dandeessu jechuudha. Egaa mining irra erga darbine short links keessa seenaa jechuudha. Short links keessatti akkuma argitanii as bukkeetti hojii hedduutu jira jechuudha. Akkuma argitanii token 59 fi energy kunan al takkaan naaf kennaa jechuudha. Energy isa argannaa kun short links keessa argannaa jechuudha. Egaa while of fortune isa jedhu kana keessa seenne energy keenya achitti fayyadamna jechuudha. Akkuma argitan al takkaaranii token 59 akkasumas energy kunan asitti akkuma argitanii energy adda addaa nuuf kenna coinolii yookaan tokenolii adda addaa nuuf kenna jechuudha. Maal gochuu qofaatu nurraa eegama claim goone deemuu qofaadha. Claim goona achi waan continue akkasumas amnooti robot dhumarratti get link kan jira akkasitti hojjannaa jechuudha. Baay'een keessan beektu akkasumas saatiin keessan haga asitti gubatu website kana irra seentanii ofii keessan gochuu ni dandeessu jechuudha. Kana baay'een keessan beektu sababan jedhee yaaduu fi skip godhaanii sin dhaxxanii gochuu ni dandeessu akkasumas energy keessan argachuu ni dandeessu jechuudha. Egaa energy erga argattanii booddee as keessa seentanii gootu jechuudha. Dan itti aansuudhaan BTC kan jedhu jira yookaan immoo secondiidhaanii website olii ilaalluudha. As bukkeetti ads not available naan jedhee jira. So isiniif garuu ni banama. Egaa saatii irra darbeera yookaan saatii ammaa kanatti hin jiru naan jechaa haaraan. Isiniif garuu ni banama. So itti buutanii secondii amma ta'e secondii kudhan eegdanii token keessan argattu jechuudha. Baay'ee salphaadha. Egaa itti aansuudhaan immoo taxes kan jedhu jira jechuudha. Taxis keessatti akkuma argitan Trustpilot irratti dhaqaatii review nuuf godha token 50 fi energy 50 siif kenna jechuudha. Itti aansuudhaan YouTube channel keenya subscribe godhii token 50 akkasumas energy 50 siif kenna jechuudha. Egaa amma fakkeenyaaf join our Telegram channelidha. Telegram channel isaanii join goonee fi username keenya ittiin himna jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana gochuu ni dandeenya. Egaa linkii bukkee jirutti al takkaa ishee kun akkuma argitanii yookaan kan ofii isaanii yookaan immoo kan namaa promote gochuu ni danda'u. Isa nun hin beeknu garuu callisnee as bukkeetti akkuma argitanii join group goonaaf jechuudha. Egaa channel isaanii yookaan group isaanii join gooneerraaf. Egaa join erga goonee booddee asitti deebinee username ittiin join goonee sana gashinaaf jechuudha. Amma fakkeenyaaf kan koo username namaan ittiin join goonee akkasitidha jechuudha maatii for you. Yeroo baay'ee Facebook irratti warri nama sochoosu barbaadanii Telegram irra seentanii maatii for you yoo jettanii yeroof na argachuu ni dandeessu garuu kan boku miidiyaa qofaatti akkaawuntii isiniif ni banna. Egaa isaarratti nu argachuu ni dandeessu. Ammaaf garuu kan inni itti availability channel isaanii yookaan group isaanii join goonee maatii for you dha jechuudha. So username koo asirratti gasheeraa fi submit your proof goonaaf jechuudha. Akkuma argitanii proofiin koo successfully ta'eera. Fake yookaan immoo akkaawuntii sobaan asitti gasheef yoo ta'e immediately channel kanarra bandidii ta'a jechuudha. So kana of eeggadhaati godha. Bandidii taatan jechuun kan kana akkaawuntii banuu qabdu jechuudha. So sirriitti gashuufii qabdu jechuudha. Egaa erga akkas gootanii booddee saatii amma ta'e booddee isiniif ni gala jechuudha. Ni isaan as bukkeetti jedhanii jechuudha. Egaa itti aansuudhaan overwell kan jedhu jira. Overwell keessatti akkuma beektan baay'ee isaa beektu akkuma short link siifaadha jechuudha. So itti aansuudhaan immoo erga akkasitti hojjannee booddee akkamitti kan website kanarraati withdraw gochuu dandeenyu isa jedhudha jechuudha. Egaa withdraw gochuufis akkuma argitanii karaa Bitcoin, Litecoin akkasumas Dogecoinidhaani baasuu ni dandeenya jechuudha karaa Faucet Pay fayyadamne. Egaa as bukkeetti akkuma argitanii baalaansii keenya meeqa akka ta'e as bukkeetti guunnaaf jechuudha. Minimum withdraw website kanarraati kan nu baasuu dandeenyu tookana 400 jechuudha.
Akkuma argitan tokkana 20. Hojii tokkoon tokkana 20 argadhe. Yookaan per clickii tokko yaada daqiiqaa gabaabaa gidduutti immoo meeqa akkan argachuu danda'u jechuudha. Egaa sababni minimum withdrawn nun tursu ammuma geenyaa jechuudha. Asin hojjettanii ga'uu ni dandeessu. Tootaalii kasanii amma qabdan baalaansii isaatti qabdanii as bukkeetti barreessituuf jechuudha. 400 gaafa geessan tokko. Dan asitti meeqa akka ta'e isinitti himaa jechuudha. Yoo barbaadan Litecoin yoo barbaadan Bitcoin, Dogecoin taane jechuudha. Wallet addressii kasanii as bukkeetti fidanii paste gootu faucet pairra dan withdraw gochuu qofaadha jechuudha. Batanii ishee kanatti buutanii. Egaa website baay'ee ajaa'iba ta'edha. Hundi kasanii yaaltanii maallaqa irraa hojjechuu ni dandeessu jechuudha. Egaa viidiyoon guyyaa irraa isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata ture. Gaaffii kam yaada kam qabdu taanaan koomentii irratti barreessuu ni dandeessu. Akkasumas viidiyoo kana like osoo hin godhin warri daawwachaa jirtan ammuma like gochuu akka hin dagannee jenna. Chaanala keenya kanaaf mokorrii haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'uu ni dandeessu. Egaa viidiyoo bareedaadhaan haga deemnee wal agarrutti nagaan nuuf tura. Ciao.